Alhamdulillaahi ammaa huwa beeti fuula namaa nan dhaabin awwaa dhabeeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Alhamdulillaahi ammaa huwa beeti fuula namaa nan dhaabin awwaa dhabeeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. A'iznaa yaa Mawlaa sin maganfadheeti akkanan dubbanne ganda san dhaqeeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Akkaan garuu hin deemne si biraa ka'eeti kannaa guddoo tante san abdii dhabeeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Eenyu biraan dhaqa si biraa deemeeti takkaa gara namaa laalle haajameeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Nafsiyyaan shayxaanaa olumaa gacheeti akka waan rabbiin si quban qabne seeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Asumaa hiraartee barnama shaakalti guddoo rabbii dhiifte dhoortoo biraa feeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Silaa dubbiin rabbii baraa obsa feeti narraa fuudhuu didde bar hedduu gorseeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Harkattuun gammadduu kafeete naan dhabdu tasiidha odeessu nin dhiise balfeeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Liqiillee namarraan fudhanni kadheeti an arjummaa namaa waan himu arkeeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Nu duroomsi Mawlaa khaznaan hundi teeti ankaniin ni'maasa beeku harka keeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Mataa kiyya qofaa waan jenne abeeti gooftaa koo ni beeyta bar beekomni keeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Alhamdulillaahi ammaa huwa beeti fuula namaa nan dhaabin awwaa dhabeeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Iyyannaa barreessi walitti deeyseeti aariftoota wajjin irra wal garreeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Na biratti namni firraa dabarseeti ni eegganna wallee qaaxaroo dhafeeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Duraaniin je'emmoo tun harkarra feeti namuufuu kannite gammachiisuun teeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Kannaateetiin beekaa barnaa kanniteeti gammadee shakkaree san amanfadheeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Tatiyyaa diliirraa toobachuu dhafeeti ta obbolaanarraa qeebali abeeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Astaghfirullah ammaa huujeeti gara isaa deebi'e niyyaa tolfadheeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Wahumaan na jira walleeniin maqeeti waan tahee wallaalee barnarra turteeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Diluma dabarte miila na qabeeti garuu waa lafaami bar hujii kaleeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Irraa hin dhibame maaluma je'eeti akkanaa waa lafaa hin qabu dalageeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Nin barbaada garuu anfaana daweeti garuu irraanfachuun oolu khata'eeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Ni jabaatti arkuun irraanfatamteeti na jala faa buute hafti dhokotteeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Ammaan bayaanfadhe harka yaadaddeeti hagooggiin qalbiidha narraa banamteeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Firraayin hubadha ifaatti qabeeti bakkaan itti dhabe barbaada dhaqeeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Anumaa hammaati duuda figgaleeti meeqaan hin gubanne jahannam dhaqeeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Anaa badii seene haada ibna keeti namaaritiyyumaa. Asiin nagaheeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Diliitiyya tahuu amma hakka keeti balleeysaantuu guddoo naarra kutuun teeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Macasiyaa lakkisee irraa baqadheeti dawaan kiyya rabbii araarama keeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Haalli kiyya hamaan na galaafateeti dhiifama naaf godhi naa'if dallameeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Karaa tawbaa seenee haraam lagadheeti rahmata isaa bal'aa saasan abdadheeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Tawbaa irratti rabbiin barnu ammareeti abaariin nun galchin afaan nu qabeeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Nuti si yaa Mawlaa tikni gaariin keeti akkaan sirraan fagaanne tika dhabeeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Yaa Rabbi an sittiin dhaammadha abeeti akkumaan hin duune shahadaa dhabeeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Akkaan deegaan taane dabeessa taheeti akkaan hin dhamaane tartiiba dhabeeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Akkaan hin bushoyne dilaawaa taheeti kophaa akkaan hin taane wallaansa dhabeeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Akkaan hin kasaarre magaalaa dhabeeti akkaan hin jibbamne kijibaa taheeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Akkaan duwwaa nafne miiraasa dhabeeti akkaan hin dhagamne hiraata dhabeeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Akkaan hin yaaddoyne nagaya dhabeeti akkaan si abbadu hurriyyaa taheeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Alhamdulillahi ammaa huwa beeti fuula namaa nan dhaabin awwaa dhabeeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Ansumaan zakkara zalaalam taa'eeti irran na dawaamsi rabbi zikrii teeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Waan isin waywaadhuuf numa beeyta ati dirree nadaamaadha nan dhaabin abeeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Siitu uume ardii guddoo bal'iseeti hongasiidhaa namu odeessu arkeeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Gowwaan maa dubbata hanjamaa godheeti rabbii isa uume irraa dagateeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Samii torban dachii gubbaarra fideeti utubaadhaan malee kaahee zayyaneeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Ol fuudhee diriirsee bal'ise tolcheeti hawaa hunda tolchu Mawlaa harki keeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Addaan faffageessee jaaree dagalcheeti edaa kan diigamne sun jaarmayni keeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Qudraa isaatiin rabbiin tiifate qabeeti akkana akkasiirraa hin himu arkeeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Dachee samiin qaalii goote ajajeeti nuus qaalii haa goonu rabbiin nu jajeeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Sumaatta ligata malaa mariin teeti waan feete daleeyda olii gadiin teeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Siitu harkaa qaba barqabeenyi keeti tanamaa kijibaa dubbiin dhugaa teeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Rakkoon qabu ganaa an iimaana weeti kophaa qabaachuu kee akkaan gammadeeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Gammachuu if dhabee haalaan dasjeeti tokkichummaa keetiis arragaa baheeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. An kaniin abdadhu Mawlaa mataa keeti na quba qabaadhu ansiiniif gaheeti haajameetiin dhufe Rabbii kooti. Namni naasi idduu seenuu dandaheeti ka addaan nu baasu waliin nu dhaheeti haajameetiin dhufe Rabbii kooti. Beekin jijjiiramu akka namaatitti natti garangalu gariin hassadeeti haajameetiin dhufe Rabbii kooti. Nagayaa rahmanni dawaam haa buuti Muhammadii ahli sahaabaa gaheeti haajameetiin dhufe Rabbii kooti. Ansaaraaf taabi'a hunda naffeeti nu hundaa gayu yaa Rabbi abeeti haajameetiin dhufe Rabbii kooti. اللهم صل على محمد فول نما نداب أواد بيتي هاجمتين دب ربي خوتي. اللهم صل على محمد فول نما نداب أواد بيتي هاجمتين دب ربي خوتي. Haalli kiyya hamaan na galaafateeti dhiifama naaf godhi naa'if dallameeti haajameetiin dhufe Rabbii kooti. Karaa tawbaa seenee haraam lagadheeti rahmata isaa bal'aa saasan abdadheeti haajameetiin dhufe Rabbii kooti.